Maaraatoon maa ceeta? Karaa gabaabaa wal haa barruu naan hin jettu? Aboon guu rabbiin nama kaase nama hin beeksisu gaa ammaan tana saahibii san dhiisiti sitti hin haajame boo akkam jettame. Wuy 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 Drogba arrasii dhumatti ilaal. Wuy Chelsea. Piriimer Liigii Ingiliizii fi Laaliigaa Ispeen wajji wal qixa dhaabbatti jeetii yaada. Dirreen teenya taa kan caccabxee fi kunuu silaa eegumsa ka qabaattu taate dirree Arsenaal Fly Emirates beeyte. Kiyya ati haajaan tee gizee hunda maallaquma ati har'a maaliif na barbaadde mee na dubbadhu. Haa nagaa. Fayyoo. Fayyoo. Nagee. Maali maal taate fuulli kee likkiin jiru? Aboo fuulli kiyya kun dhiisime kalee galgala barni nyaadhame boo. Ati maraataa bar Arsenaalii fi Maanchister Arsenaal akka qawwee ta'an osoo beektuu ati Maanchistariif mallee qabsiifta. Dhimmaa kubbaan nasiibaanuma jaanii gisee gisee kubbaa tanaatu bar mana keessa eessu waan Nama addaan filachuu qabda haa. Arsenaalii wajjin namni fedhe yoo dhufe Arsenaal ni beektaa miti. Hin beekaa sanimmaa gin. Ijoollee godhanii miti tapha mucaa tapha akkasii hin agarree baran gara. Aboon guu rabbiin nama kaase nama hin beeksisu gaa ammaan tana saahibii san dhiisiti sitti hin haajame boo akkam jettame. Sitti hin haajame. Kiyya ati haajaan tee gizee hunda maallaquma ati har'a maaliif na barbaadde mee na dubbadhu. Egaa guma rakkatan namni gaa waliin dhufaati maallaquma kana gaa 500 qabaati kumaan qabsiisuu fadhe har'aan tana. Eenyuuf eenyu qabata silaa? Chelsea fi Baarsaa qabaarra. Oo kanaafuu Anka Baarsaa dhayyeetiin qabsiisuu deema kaa Meesiittiin abdii qabaati. Akkanaa liqeessituun fadhe gaa. Okay maallaqa jette? Ee maallaqaan fadhe. Rakkoo kana seennu Maaliif seenna boo rakkoo kana maaliin godha? jechuun walaafatta ishinu jeeti. Maaliif boo kan waan qabuun irraa fudhachuuf? Hello. Ah, Biftuu. Dhufuttiin jira malee hin turre. Maali? Ni irraanfattee isa? Araddaa 08 fi 07 tapha kubbaa miilaa qabaniimi. Duuba see eegutti hin jiru? Ee haa dhufuttiin jira na eegi ammaan tana miilarra baaseetiin dhufaa jitichumaanuu. Haa jette figaa. Yaa'ee. Way way bada ayyaaji. Baran nasiiba kiyyaatu biddeena qidii na nyaachise malee nama silaas jiraatu miti. Yoo sammuu akka kiyyaa qabu hin jiru. Abduu qeefaa kishaan kan jedhaa miti. Ah, garuu baarsee yaa kaakaa Drogba rabbittiin isin dhiise. Waan inni isin godhe hin beeku. Hiika. Mee maali wannummaan jaarsuma kiyya malee hiriyaa teessan minni isin irraa nyaatte. Aboo rabbitti isin dhiise ol kannadhe laal. Yoo ani ilmoo halaaltee galgala ganama salaatee isin kadhadhe rabbiin isin garsiisa yeroo gabaabduu keessatti. Asxaa takka naa agarsiisu. Hi? Bar waa lakkoofsan qabanii Chelsea Marsalaanii maalitti hin beekan rabbiin ah. Meesii rabbiin karaa irraa si haa meessu. Ah. Waatii miti. Waatii miti. Takkalleetu rabbii jira. Namicha fuudhanii kutanii kunoo hoggayyuu ni irmarraa guuranii isa hiriyaa isaa biraa horkuu hin danda'u inni. Ah way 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 ah. Samaaluma taate raasoo. Mee anna dura adeemu. Haya Chelsea arraa ol keessa godhanii dhufte. Hay maaliif beekta Cheelsii kana maali maalti maal? Aanuma duraa deemii siin jedhe bichan. Hayi. Saboo duun irra wayyuun jaati dhiiraa fi hojja. Dhiira ani waan ati addunyaa ala jirta bar addunyaa ala jirta maalummaa namaa otoo hin beekne maa dubbatta. Ani asoon ijaan arguu akkanuma namni dhukkaa'ee dhufee niiraa keeshaa baasee hogguu yeroo hunda namuma gabbaru. Ani nama akka keetiin argine namuma gunaa oromoo nama gunummaa nama. Oonurraa dhiisi dubbuma akkanaa kana gisee dhufu ati maal? Ishiishe tu gurra mura qaawaa fa namaaf illee qaanfadhe hoggoyyuu sumatumaa oolan hoggoyyuu maali mallaqe niiraa ganama morma guurta. Nurraa'us. Tu. Ah. Yaa jaarsi arras irra deemanii dhufte. Nurraa'us. Ah. Firraa shanyii isaanii irra namaa dhahina ni manne shari'aa ni manne manguddootti erginu firraa. Ah nagee siyaa kannani nagee siyaa kannan kaa'ee. Mee maal jeetiin dubbadhe kun namaa mee ati humni kee raasoo qofa. Meesii karaa irraas meesaa jira. Cheelsiin akkasitti, Arsenaal akkasitti, hundinuu akkasitti ta'aa jira lafa ganamuu. Walaa ililbee gaddi hundi ani qaanfadhe namaaf illee jaarsa kiyya jechuudha. Dhiiroo akkamii si godha? Hiika. Hin dubbattu moo? Saree akkamitti? Yaaboo miciyyoon nama bareetti. Eessaa as baate akkanaa bistiin bareedduun tun? Maal lallaalu jirti isaa? Dirree kubbaa kana walleenuu tolchuudhaaf deemtiinsaa NGO keessaa dhufte fakkaatti itti gaafatamtuu NGO. Lakki lakki. Walleenuu taphattoota kubbaa miilaa keessaa cimaa keessaa filattee garee isaaniitiif bituu deemti moo maali? Mee ati waa hundaafuu keetiin ijarra baasee wal baran. Hoggaan fuula keessa ilaalu akka waan si beeku na fakkaata. Ana immoo. Ee na irraanfatte? Ani garuu sin beeku. Yaadadhu gaaf takka ulaa keessan bira anaa dabruu bishaan paastaa nu facaafte. Bishaan paastaa nuti ala baasnee gadi hin neenu gibbii keessaa boolla qabna. Gaaf san bishaan boolla keessanii guutuudhaan sa. Maaraatoon maa ceeta? Karaa gabaabaa wal haa barruu naan hin jettu? Razzoo naan jaan. Biiftuu naan jaan. Kottu yaa biiftuu tiyyaa if duraan si qabaa. Haa sirbi kun Kaalii Birraatiin na fakkaata. Ee akka inni sirbu naaf godhe. Akkamitti? Jechuun garaa haadha kiyyaa keessa gaafan ture walaleessaan ture haadha tiyyaa isaa barreesse. Kofla qabda. Garaa haadha kiyyaa keessa gaafan ture walaleessaa qofaa miti. Roga ispoortiidhaanis karaatee garaagaraa, wushuu, maarshaal aartii kanneen irrattis muuxannoo hedduudhaan qaba. Uuuy! Haasawaa hanga ammaa haasofte hunda kijiba jijjiirte. Akkam? Otoo ispoorteessaa taatee ganda kee kana keessa sibiilli kun hoggaa akkana caccabu, qushaashni hoggaa akkanatti asi gad naqamu ustee calliftee hin laaltu ture. Hayi duuba sibiila kana fuudheetiin mana galchee hoggaa taphattoonni kubbaa miilaa dhufan ammas dhaabaa fi sanii. Akkas hin jenne an. Duuboo. Garuu sibiila kana hoggaa fudhatan namoonni danta dhabdummaadhaan sibiila kana hoggaa buqqisanii fudhatan dhaabbattee bira dhiisaa jechuu qabdaan ture. Biiftu dhugaa keeti waan jette garuu maal seete wanni kun waan amma ati jirtu kun dirqama nama ispoorteessaa ta'ee fi fedhii ispoortii qabu qofa ilaallata jechuudhaa miti. Maaliif mootummaan ganda hunda irrattuu ijaaree jira. Roga ispoortiidhaan mootummaan sochii guddaa irra waan jiruuf ganda hunda irratti araddaa hunda irrattuu ijaaree jira. Kana garuutu sibiilottan akkana gubbaa caccabee jiruu fi qushaasha facaasaniif ijoollee xiqqoo akkana baballeessu jirtu kana kan dhoorkuu qabu hawaasa gandaa hunda malee, nama ispoortii jaalatuu fi nama ispoortii deeggaru akkasumas ispoortistoota qofaa miti. Eenyufaadha? Hawaasa gandaa hunda. Kanaafuu nama ispoortii jaalatu qofaatu kana eeguu danda'an kuni waan amansiisaa miti. Akkasuma akkasii miti. Dhugaa keeti. Garuu hawaasa hundaa inni ifirraa achi dhiiburra sumarraa eegaluu qaba jeeti yaadaan. Yaada gaarii, garuu amala kee jaaladhe. Galatoon. Wal barnoota gaarii, biftu. Garuu eenyu siin jaa maqaa kee? Razzoon siin jee. Ganda kana razzoo itti namus siime. Hayyee, galatoomiyaa. Wal barnoota gaarii. Guyyaa biraa wal agarree. Ayyoo, rabbi jee. Hayyee, nageetti. Hello. Garuutu namni hundi yoo akkana ka yaadu taate, istaayilii nama hedduu yoo ka akkana toote, dirreen kubbaa har'a akkana fakkaatu kun miidhagee akka meedaalee biyyi biroo nuuf ta'a ture. Sosobii gaaraan sobaa beekaa naannoo diirogbaa. Kun akkas kaa. Maaliin si godha silaayis bar gubadhee hiraare akkamiin ta'a? Mee maalumaan godhee dhiiroo eessumaan geesse? Tu waa fayyaa miti, warra keessan si hawallaa nana ba'u. Hello, hello. Hello. Ah. Ah. Ah, bo. Awuu, bar'ee barxeengatte mataana uwwistanii. Har'aan tana gaaboo akka gaaritti ho'aa agaru. Ni jira meesiinis isaanuma naa. Haa haa. Haa, baay'ee maallaqaan laalladhamee dhaabbu. Haa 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 haa. Haa, nagee haa. Sa'ani uummata meesii fi Mee maallaqa. Diroogbaa baantu kana ani humaan akkanii wallaale, afaanii funyaan wallaale yoo dandeesse manguddoodhaan jee dadhabe, rabbi sirraa haa kujee haa rabbiin dalagaa isaanii dalagaa, homaa rakkoon hin jiru. Samaaluma jaartiin akkanaa tun. Seeraan biyya jiraatee deemni deemee ni himanna. Hubadhu waan takka. Lakki, ardaa dhahee himachuu qabna jara kana. Ati nannoodhaan dadhabee. Amma naa kennitu, amma naa kennitu maallaqa. Maal si kennamoo? Naa kennitu. Maal? Maallaqa. Maallaqa. Inumaa maallaqa Diroogbaa gunaa ooltu hin jiru na bira. Ani inumaa mootummaa dhaqeetumaan jaarsa kiyya Diroogbaa fi Cheelsii fi Kaakaa fi Arsalaan cufti dhibanii akkamii. Hunoo yaa biyyoo natti magan, rabbiin magan, kunoo isinitti himadhe jeetin araddaa dhaqee himadhe. Nu hin jirre gaa. Hai. Arraasii ame maallaqa kan jee Diroogbaan. Way way way. Santan maaltu naa hafeen jeeban. Hai. Way way way. Nyaanni waan hafne kaa kanatti garaa kamiin na nyaataa miti ani. Qorii kamiin irra kaayyadhee nyaataa miti. Ilmaan isaa gaban akkanatti nu taane. Ani. Wayi wayi, sitti tolte yaa Saaru. Yaa Raasawaa, sitti tolte. Hai. Ani diroogbuma akkanatti isa yaameetu ba washee fudhatee gara boqon allaaluu qabaa. Hai. Allaaluu qaba Diroogbaa, Cheelsii, Arselaan, Kaakaa hunda isaanii ni ilaala. Ijumaa ilaala. Akkuma isa godhan ilaalamu. Akkuma isa godhan ilaala. Hai. Nagayame. Nagayame. Narraa turtee bar. Aboo, surraan turree boo, bar maallaqa kanaan dhabee, bar maallaqa qarshii 500 kan harkadheetiin sanumarratti walitti ijaarnee akka qabsiisnu jeetiin yaadee ture. Fardiin sababoo maallaqa irratti xiyyeeffannaan keenyaa miti. Hai. Way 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 way. Kanaa Diroogbaan baanan. Way way, baa ayaan qabu bar. Inni akkanaa sadii liqimsu kanaanuu ni dhawaniin gangalcha. Way way, kana moo? Ammaan tana duuba harkattee jirtaa? Harkadheetiin jira hunnooti. Kamti? 500ti. 500n kana ka wanni jeemee. Taraataan nyaadhamne egaa taraa tana Rabbii nu haa tolchume. Takka, lama, sadii, afur, shan. Baga Rabbiin sin agarsiise Haajiroo Bahaay maallaqa. Way maallaqa akka kennuuf laal. Way dhiira akkasaa moo. Way ani raasuun ammaan gangalcha. Amma afidhaan itti fudhadha. Way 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 way. Drogba arrasii dhumatti laal. Way Chelsea. Antaniin jiru. Maallaqa kana abbaa keeti moo maatii dhaalmee mana keessa sii kaa'e numa baastaa. Eessaa fiddasa? Hin dubbatin, akkatti dhufu kana hin dubbatin, mee numa bichaati. Kafallumaaf deemnaa nuti. An garuu qarshii kumaa yaade 500 nama biraatii wajjin walitti dhoyineeti aba kumaa deemuu qabna, beektaa? Akkam jetta? Taate. Drogba. Drogba nagayaa fi fayyaan maallaqa kana fiddaa fidi. Maaluma taate isa jaartiin? Maalinta? Maalinta? Maali? Maalinta? Maalidhaa sinni jala Asoon godhu? ijaan harku eddaa Drogbaan baanan kana. Hubadhu dura. Maali dubar? Hubadhu. Maali wanni Marattee haasofnaa, hubadhu. Mana akkam Drogba? Hubadhu. Arra laal. Hubadhu. Hiikachi. Hubadhu. Gurbaa. Dhaabbadhu, hubadhu. Hiikati hiik. Hubadhu. Gurbaa. Dhageeffadhu. Asoo dhiigni kee dhiiga sareen ta'in miiraa tana fidi. Hubadhu dura, akkasii miti. Maali hubadhu? Maal wanni naan galin? Maal wanni naan galin? Hubadhu. Maali? Drogbaan kanaa miti. Haya kaa moo Chelsea moo Arsenal maal san? Hubadhu dura, naa siin jeeti. Akkana na godha, maali hubadha? Kanaa miti Drogbaan. Kaakaadha hin jeeban. Akkasii miti, Gurbaati dhaabbadhu. kaakaadha. Kaakaa kaatu simadhu. Chelsea isaatu simadhu hin jeeban. Kottaa miti, kottaa. Maali? Akkasii miti Oromoo. Akkanaa mi isin quubii asit darbita. Akkasii miti Oromoo, waan siin galinii jira. Maal wanni naan galin? Maallaqa amma abbaa warraa fidee jiraame. Ee. Anis maallaqa akka isaa bar qopheesseetiin jira. Tole. Maallaqa nu lamaa walitti qabneeti. Taphattoota kubbaa miilaa jiran kan biyya alaa. Ha biyya alaa. Ee. Biyya alaa maaltu nuun ga'e? Nuti biyya teenya abbaa gargaarra malee bahara bishaan inni nu bar gurbaati Drogba. Akkasii miti. Hii, maali tu? Garee lamaan hoggaa taphatan. Inni garee takka deeggara, anis garee takkaan deeggara. Hoggaa gareen gama isaa moote maallaqa kiyya kana kan nan fidee jiraame isaa fudhata. Gama sanii immoo yoo mo'ame anaan maallaqa san fudhatee Duuba kun qumaara kaa qumaara jirtanii. Qumaaraa miti. Qumaara bifa jijjiiratee dhufe gartee sharxii oli gootanii. Qumaaraa miti. Gurba ijoollee na seete. Kottaa mee sirriitti keessa. Qumaara hariifaa jirtan. Hai hai. Kottaa na ibsa. Ani qumaara kanaan beeku. Kottaa na ibsa. Inuma. Anaafi akka hin galle himtanii waan isin galle jira jettan malee ifiifuu waan isin hin galle jira. Akkam faame? Akkam faanaan jee nama tafii beekee tafii kunuunsee guddiseetitu kan namaa deeggaree guddisa. Keenya maal ta'e ummaa? Keessan tuffattan kaa kunoo agartanii bira kuttanii tuffattan akkamiin naan jee amma dirreen as taaqee tuni akkanan lafa ta'e si idda kana bareechitanii dachii irratti bishaan ni jira, bishaan itti raddanii citaa biqilchitanii ijoollee gandaa wali gurmeessitanii akka gartee. Ummaa, bar kun dalagaa teenyaa miti, kun dalagaa mootummaatii bar. Mootummaa qabaaf jaanii wanni dhiisan hin jiru, obboleessa kiyya siima. Akka gartee kubbaan tun bareeddee kubbaan diree dho'aa toltutti namni hamilee akka laalu godhuu qabdan. Akka dur gartee gaa kunoo Jamaal Gooraa faadha, Bakaree faadha, Dirree faadha, Iliyaas Saabboo faadha. Ijoolleen akkasitti walitti gurmooyte dalaytu. Gaafa san dalagaan namni kanamaan tuffata. Isin tuffataniiti ka biyya alaa miiraan amma ati irraa fuutee nama birarraayis fuutee itti kennitu hin ta'u. Teeknooloojiin barummaa guddatte, durii fi taammaa wayii takkaa duuba. Lakki, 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 akkasii miti. Amma fakkeenyaaf ispoortii biyya teenyaa bikka ijoolleen itti taphattu 07 yoo fudhanne sibiilli leengadda dhaaban kunoo kalee cabe. Mee maali faayidaan isaa? Sani dalaalee namni dhaabbatee kunuunsee biyya san waan jiru biyya teenya keessa waan jiru laalee namaa cinaa dhaabbata malee mootummatti yoo hadiifna ta'e mootummaan waajjira irraa dhuftee waan laaltuun si jennutu waan laaluu qaba. Mee san dhiisi, ganda keenya kana dirree astaakkee sana fudhadhu. Dirreen Astaaqqee tuni tatti taphatan taatee yeroo jiraattu sibiillisii warri gubbaa jiru xuruu caccabe ijoolleen achirraa olu taalti. As deebi ammas guunii fi gubbaa taphatanii bikka gartee bishaanii fi shaawara bikka mana fincaanii san shaawara dhaaban san ugguu ijoolleen dadhabattee bishaan fuula dhiqattee hara baafattu bikka seentee haratti baafattu hin jiru. Maaliif duraaf kanaaf qophaa'ee amma immoo iddoo qushaashaa ta'ee jira. Hawaasni garii balleessaa ni balleessa kunoo. Nuti kana laallee haxooynee tolchinee bira dhaabbachuu qabna malee deemnee yoo namni waajjiraa dhufu jenne maali gaa waliin laaluun sirriin ta'u. Mee kanumaa olaana amma. Egaa maaluma yaaddan isin qushaashni kun odachii guutee ijoolleen bikkatti hara baafattu dhabdeen isin hin jaaban. Dhalootaaf maal dabarsitan? Saabii haati warraa kiyya Raaziyaan tiyya dhugaashii baantiiti. Maallaquma naa deebisime. Shamarran nu caalanii hoggaa akkana yaadaan kutan nuti wallaahi bishaan qorii keessatti if awwaaluu qabna. Bishaan qorii keessatti if ajjeesuu qabna. Maali, nama hojii lolte? Lakki, waliin lolle. Duuboo. Moo dardara ganda kanaatitu karaa irratti qabee waa siin jejje? Ha'a. Karuma kana hoggaan dhufuu waan hin taane arge. Atis waa arkuu fi maarreedhaa fi harta moo maali? Hoggaan dhufu taphaa akka eegalan miila irra baaseetiin laalee dhufaa siin hin jenne. Hoggaan karaa saniin dabru dirreen qushaasha qofa taatee jirti. Sibiilli caccabee jira. Namoonni hundi isaaniituma dhaabbatanii ilaalan. Haala kanaan duba hoggaan nuti dheene mee eessa teenyeeti kan laallu? Kana dirree takkaaf akkanatti mataan si dhukkube, dirree taan fa'aa hoggaa dheeyxee akkam ta'uu deemte? Maaliif ta'uu qaba kun? Rakkoon guddaan maal akka ta'e garuu ni beektaa? Ilaalchaa fi yaadni hawaasa bal'aadhaa kan ispoortii irratti qabu hedduu xiqqaa waan ta'eef. Daran ammaas wanni si aarsu, akkuma agarteetti sibiila buqqee fi dirree keessatti qushaasha naquu waan kana kaati si yaachisu jiru. Tana hawaasa gandaatiin dhorkuun ni danda'ama. Yookaan immoo hawaasa gandaatiin wanni kun akka ittisamu godhuun ni danda'ama. San daran caalaa garuu ispoortii nuti ammaan tana araddaa fi araddaa laalu deemnaami. Garuu lakkoofsa nama laaluu gizee dheeyxanii agartee namoonni hedduun Premier League Ingilizii fi Laaligaa Ispeen malee waan biraa hunda itti dhiisanii jiran. Dhugaa keeti. Ispoortiin biyya teenyaa laaffachuu jirti. Ispoortiin biyya teenyaa dadhabuu jirti. Ja'aniiti bakka adda addaa, bakka bunaa fi kaaffee adda addaa ta'anii waanuma kana haasawan. Ifi ispoortii biyya teenyaa duwideetti galaa. Ispoortii dirree dhawaadhaa fuula irraa gamas garagalaa. Ispoortiin biyya teenyaa laaffachuu jirti. Jechaati hawaasni bal'aan ka haasawu. Garuu ispoortiin biyya teenyaa nu malee nama waan hin qabneef jecha namuutu qooda gama keenyaa kana baachuu dadhabbiirraa ta qushaasha alaatu jechuudha. Deddeemtee dirree dhawaa keessa dirreelee jiran kan daawwattu taate kan daran mataan si dhukkuba. Maaliif? Dhimmi ispoortiidhaa dhimma mootummaa qofa godhanii namootni hedduun kan laalanii jira. Qushaasha kan naquu fi sibiila caccabsuu ammaati agartee kanaa jechuudha. Namuutu sila akka araddaa isaatti abbootiin araddaa, dargaggoottan araddaa dhimma kana hunda olaantummaadhaan hordofanii waan kana kajala deeman taate ispoortiin teenya ni guddatti jeetii yaada. Namoonni keenya hedduun Laaligaa Ispeenii fi Premier League Ingiliz malee. Kaanaamaan dirreedhaa akkam jirti? Kilabiin ispoortii poolisaa akkam jirti? Ja'anii mee ispoortii magaalaa teenyaa nama haasa'u dhageessee ati. Yoo nuti isaanitti maxxannee isaan deeggarree isaan cinaa hin dhaabbanne, eenyu Arsenaalii fi Maanchister akkasii maallaqa kafallee bikki takka kan deeggaru tikeeta qarshanii fi qarshii 10 kafallee silaa isaan cinaa dhaabbannee isaan hordofnee, ispoortiin teenya wallaahi laaziim Piriimer Liigii Ingilizii fi Laaliigaa Ispeen wajji wal qixa dhaabbatti jeetii yaada. Dirreen teenya taa kan caccabxee fi kunuu silaa eegumsa haa qabaattu taate dirree Arsenaal Fly Emirates beeyte isaanii wajji wal fakkaattii jeete an kan hin yaadu. Deeggartummaan waan biraarraa osoo hin ta'in akkuma keenyaa araddaa fi araddaa laaluudharraa jalqabsiime. Kanaafuu deemnee eenyu deeggarta garuu ati? 07. Nuti gaa gama keenyaan namoonni biraa shillaa yoo jeellee, nuti gama keenyaan garuu nuti sochii ni gonaame. Eehaa. Sochii godhuun bara waan biraatii miti. Akkana wal qabatanii deemanii araddaa fi araddaa laaluun waan guddaa. Maaliif kubbaan biyya teenya deeggartoota barbaaddi. Hayi! Deem. Ispoortiin guddinaa hundee biyyaatii beeynee, way osoo cimsinee bikka takkaa kaanee, ispoortiin nu baasaas irran mari'annee, qaroomnee guddannaa sammuu jijjiirrannee. Nu malee waan qabduu ispoortiin biyyattii, hiyyeeysa waan goonu isiin nuun dagaaydi. Tan dabarre dhiifnee yaanee fuulduratti, haadhaaf abbaa taaneefii jiruusii guututti. Qabaa haa jabeeysinu kaa mee nu marti. Iddoolee ispoortii kan ganda adda addaa hattootaan saamamaa hanga yoomi badaa? Sibiillan dirree kuubbaa faayyan babbareedaa yaaboo dhabaa jirra ka'aatii barbaadaa. Qabbanaawaa jirti ispoortiin dirreedhaa guyyuu ni moohamnaa maalumaa dawaadha? Nuti isaan hin beeynu tasaanii dantaadha. Jechaa haasawaadhaa kaaffee buna dhugaa duyda itti gallee itti dabarree daangaa ispoortiin dirreedhaa akkamit dagaagaa? Piriimer Liigii Ingilizii fi Laaligaa daawwachaa kaanaamaa dirreedhaatii fi kan biroo dagachaa gargaarsa osoo hin godhin isaaniif gumaachaa isaan maaf komannaa numaa isaan tolchaa. Nu malee hin guddattuu ispoortiin dirreedhaa gargaarsa keenya feetii isiin bar cimtuudha. Gamtaadhaan wal yaamnee isaan deeggaruudha. Kana barbaaddi ispoortiin dirree hundeen sii cimtuudha. Tanaafuu dhagayaa warri gurra qabdan guddina ispoortiidhaatiif kan hedduu cinqamtan isii haa deeggarru cimina yoo feetan. Maaltu naan gayaadhaan halaalatti ilaalaa ispoortii alaa malee fuula itti garagalaa kana haa lakkifnu keenyumaan nuu caalaa abad numa taanaa.